Siamo? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بقربين إذا قدوتنا نسنجي جيتشا هران تنجا مقالة قدتي بها أوروميا تنتاتي مقالة هويتو في قرتي أكسو مقرتي مقالة سينقبيتي تنتاتي مقالة چرو أولي مقالة چرو تي إذا خبنجي تودا إيدي مقالة تنتي حالة دتين كبنجي تودا إذا حالة دتي في أجابتي مقالة تنكبنجي تودا إنما تتكا أكا راقنت مقالة نتي إيدي حالة دتين كبجمي همبيك ويتوني دندامي تودا wantoota iidaarraa tan adda taasisan waan baay'eetu ture jechuudha. Wantoota iidaarraa adda taasisan keessaa tokko maali? Bara dabre iiddi dirree madrasaa ifa islaamatti jechuudha kan inni kabajame. Barana ammoo istaadiyeema giddugala magaalattiitti argamu gartee giddugaleessa magaalattii kan taate lafa istaadiyeema sanatti kabajame jechuudha. Sababa kanaatiif baay'inni uummataalleen barana akka malee dabale jechuudha. Maaliifi fageenyi lafaa kan bara dabre ture san waan irraa xiqqaateef jecha uummanni akkuma jirutti ba'e jechuudha. So haalaan nama ajaa'ibsiisa jechuudha akkaataa isaan itti barana bahanii. Mee walumaan daawwanna gaa. Egaa nutis akkuma nama kamiyyuutu ganamaan kaanee shaawara keenya fudhannee uffata keenya uffannee jechuudha shittoo dibannee gara iidaa qajeellee. So yeroo gara iidaa qajeellu wantoota baay'ee karaa irratti argine jechuudha. Mee walumaan haa daawwannu. Ammas waan nama ajaa'ibsiisu keessaa maal seetan yeroo dirree geenyu akkuma dirree geenyeen dirreen iidaa duruun duratti guutamte jechuudha. Dirreen iidaa duruun dura guutamtee sababa kanaatiif akkam taane jechuudha asfaaltii irratti salaatuu dirqamne jechuudha. Namoonni baay'een dirreen iidaa sababa guutamtee sababa namni baay'atee dirree iidaa guuteef jecha asfaaltii irra salaatuu dirqame jechuudha. Mee walumaan haa laallu. Hedduu nama ajaa'ibsiisa. Dirreen guutuu ture. Dirreen amma akka isin argitan kana dirreen guutuudha. Haa ta'u ammoo asfaaltilleen haaluma saniin guutamee jechuudha. Asfaaltilleen guutamee asfaaltiin kallattii hundaan jiru guutamee dirreen erga guutamee booda asfaaltiin kallattii hundaan jiru guutameet salaannee jechuudha. Kan isin argaa jirtan kun uummata asfaaltirratti salaataa jirudha sababa dirreen guutamtee fi hedduu ajaa'iba takka jechuudha. Akkasuma ammoo sagantaan dirree keessa ture ammas sagantaa hedduu ajaa'ibaa ture, sagantaa hedduu nama gammachiisu ture, sagantaa hedduu namatti tolu ture. Inumaatu ka dirree keessa ture egaa kan ajaa'ibaati jechuudha. Mee sagantaa dirree keessaa haga tokko isin daawwachiisa. Na waliin sagantaa dirree keessa kana haa laallu. Egaa walumaa galatti gaarraan tana magaalaa Cirootti jechuudha. Iiddi akka kana duraa kabajamee hin beeknetti haala addaatiin gartee kabajamee jechuudha. Baay'ee namatti tolaa, baay'ee nama gammachiisa ture iiddi ganama irraa ture. Isinis gaa daawwattoonni xiyyeewwan waliin daawwattaniif hedduu isin galateeffadha. Nagaan naa turaa jechuudha. Galatoomaa fayyaa ta'a.